Yoo dhageessu ta'e namni biyya bulchaa jiru Abiy Ahmed maraatu nama maraateeru yookaan nama dhiiga namaa qofaatiin jiraatu duuti namaa nama isa gammachiisu nama ajjeesee hin quufne nama ajjeesee garaa tan geenye battee urgeessaa wanni inni du'ee fi waan biraa fi miti. Abiyyitu hirriban qabu namoota akkasii bobaa jala kaa'ate. Kanaaf namni kun yoomiyyuu ajjeechaa hin dhaabu jechuudha. Tanzaaniyaa yeroo deemne beeka waan hedduu xumuruu guduunfuun ni danda'ama ture. Nama garuu yoo xumurtee yookaan uftee kiiloo 4 jedhamu keessatti na ajjeeste yookaan immoo harkaan na qabatte malee amma deemteetta anis rakkadheera kana caalaa duutiin gahaa gidduutti dhaabne sabaaf jecha lafa walqixa ta'e tokko irratti harka lamaan irraa gidduutti walitti deemne rakkoo furraa nama jedhu. Kanaaf wareegamni fiichitti kafalluyyuu baay'ee ulfaata wanni nuti argine kanaa jechuudha. Oromoon garuu har'ayyuu fixadhaa xumuradhaa akkas ta'anuun jechuun jiru. Yoo harka kennanna ta'e malee araarri biyya kana keessatti nama har'a biyya harkaa qabu kana biratti ta'u tokkoyyuu hin jiru. Garaa kutadhaa yaa Oromoo. Hin jiru nama akkasii miti. Gartuun akkasitti walitti dhufe gartuu booji'amaa turee fi fidhaantummaa qorqalbii hamaa keessa ture kana kompanseet gochuuf hojjetu yeroo hundumaa bir'ataa jiraatu jabeessa waa hundumaa qawween furuu fedhu gadaantummaan irraan geesse xiinsammuunsaa yeroo hundumaa xiqqeenyatti of ilaalu kana kabar gochuuf haawwa akkasiisa mudate kabar gochuufi nama ajjeesuun qurtisa gammachiisu gartuu akkasii waliin lola gaggeessuutti jirtu. Gartuu akkanaa kana waliin araara buusuun illee ulfaata. Kanaafiyyuu yoo lolli nu nuffisiise yoo qabsoon nu nuffisiise Oromoon nan dadhabe yoo jette harka kennachuu qofaa malee akkaataan itti jara kana waliini hodhuutiin araara buusantu hin jiru. Kana argine kana hubanne. Araarri immoo barbaachisa. Barbaachisummaa isaafiyyuu immoo lubbuun yoo wareegamtu Oromoof ni taate taanaan haa wareegamtu jennee jaallan birreerraa wal mariifannee jaallan keenya warra diida jiru kanaan dura dubbii kana itti kennannee mootummittii kana waliin haa ta'aa tura waliin mariihanneetu wareegamaa qopheessine wareegama barbaachisu kafallee Oromoof ni darba yoo ta'e wareegamuun afaan qawweetiin rasaasa qawwee keessaa baatee nama rukuttuun qofaa miti. Adeemsa kamiinu akkuma har'a eebila 15 kana goonni guyyaa hedduu jagni guyyaa hedduu ji'a kamuu bara kamuu yoo wareegamillee irra ulfaattuun suni isii wareegama kuma kitilaa kana hambisuu fi jaarmiyaa tolchanii dhaaba itichanii qabsoo dhaalanii sirna itti godhanii warra deemaa ture sana warra shiniiggaatti dhumate warra amantii ganda kutaa nu hanqise Oromummaa Oromiyaaf jecha wareegame sana isiitu irra ulfaata hunda bakka buuti jennee isa yaadannu kana akkas yoo taane haa taanu Oromoof darba taanaaniif jennee sochoone. Wanni nuti waliin teenye barcuma siyaasaa irratti bareechuu dhaqne bulguu malee nama miti jedhe. Koodhuu kenniitti hin aman. Siliqimsuudha barbaada jawwe. Waan akkasiitu jira. Diina akkasiitu jira. Diinni kun irree barbaada. Tokkummaa barbaadan jedhuun Oromoon tokkummaa jechuun qabu maaltu gargarsa baateetu eessatti adda ta'eetu tokko ta'aa jedhee walitti of yaama. Oromoon tokko duruu tokkuma. Hiree tokkoo qaba gabrummaa jala jira. Bilisummaa barbaada. Saba tokkicha afaan tokko dubbatu biyya tokko waliin qabu aadaa tokko waliin qabu uummati kun. Sabaaf sablammii biraatu of keessatti danda'ee lafa kennee fi bakka kennee fi guddifatees jiraachisuu jira.